waan akkasii. Dubartiin fuudhuu qabaniyyuu dubartii ganna 30 jabarteertu ka fuudhuu qaban. Tootaalii ani jireenya kiyya dhugaa jiraadha malee jireenya feek hin jiraadhu dhugaa dubbachuuf. Wanni fedhe haa dhalatu. Wanni kun adiidha, wanni kun gurraattiidha khalaas. Abbaan jaalatni fudhata, abbaan jibbe keessaa deema kanuma. Namni tokko odoon heerumin 30 ol tareennaan namni hin fuudhu waan akkasii. Dubartiin fuudhuu qabaniyyuu dubartii ganna 30 jabarteertu ka fuudhuu qaban. Tootaalii ani jireenya kiyya dhugaa jiraadha malee jireenya feek hin jiraadhu dhugaa dubbachuuf. Wanni fedhe haa dhalatu. Wanni kun adiidha, wanni kun gurraattiidha khalaas. Abbaan jaalatni fudhata, abbaan jibbe keessaa deema kanuma. Biyya televiizyinii ilaaluun nama dabsiisu kana quba qabdu wantoota 10 Kooriyaa Kaabaa keessatti dhorkaa ta'an isinitti hima. Tokko Kooriyaa Kaabaa keessatti intarneetii fayyadamuun dhorkaadhaaf faallaa seeraati. Qondaaltota mootummaa, saayintistootaa fi barattoota filatamoo ta'an qofatu fayyadamuuf hayyamama. Lammaffaa waggaa keessa adoolessa yookaan Juulaay 8 Kooriyaa Kaabaa keessatti tasumaa kolfuun hin danda'amu. Lammiilee Kooriyaa Kaabaa Juulaay 8 guyyaa du'a abbaa Kim Jong-un pirezidaantii duraanii biyyattii Kim II Sang waan ta'eef kolfuun seeraan ala. Guyyaa kana sagalee ol kaasuu, dhugaatii dhuguu yookaan ayyaana adda addaa qopheessuun yakka. Sadaffaa lammiileen Kooriyaa Kaabaa televiizyinii biyya alaa ilaaluu yookaan reediyoo biyya alaa ta'illee dhaggeeffachuun hin hayyamamu. Arfaffaa lammiileen Kooriyaa Kaabaa rifeensa isaanii akka mootichaatti murachuun yakka. Dhiirotaaf gosti rifeensaa ittiin sirreeffatan 28, dubartootaaf immoo gosti 14 qophaa'ee jira. Rifeensi warra dhiiraa inchii 2 yookaan seentimeetirii 5 darbinaan ni adabama. Shanaffaa Kooriyaa Kaabaa namoota 100 keessaa tokko qofa konkolaataa akka qabatan hayyama. Isayyuu dubartoonni ammoo yoo eegduu qabaatan qofa hayyamamaaf. Jaaffaa uummanni Kooriyaa Kaabaa biyyaa ba'uu yoo barbaade hayyama mootummaa biyyattii gaafateeti. Dhokatanii ba'uuf kan yaadanis ajjeefamaniiru. Torbaffaa Kooriyaa Kaabaa keessatti surree jiinsii qalloo yookaan iskiinii uffachuun dhorkaadha. Yoo kana gootan seeratti dhiyaattanii adabamtu. Saddeettaffaa sarara bilbilaa biyya alaa yookaas immoo addunyaalessaa irratti bilbiluun hanga du'aatti isin adabsiisa. Onkoloolessa bara 2017 keessa namni osoo bilbiluu argame isteediyeemii daawwattoota 150 fuulduratti itti dhukaasuudhaan ajjeefameera. Salgaffaa Kooriyaa Kaabaa keessatti hojii ofii feetan filattanii hojjechuun dandeessan. Mana barumsaa sadarkaa lammaffaa akka xumurtaniin dhiironni waggaa 10tti, dubartoonni ammoo waggaa 23tti waraanatti makamuu qabu. Sana booda hojii biraa filachuu danda'u. Kurnaffaa mootummaa Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un maatii yoo qeeqan yookaan arrabsan hidhamuu yookaan ajjeefamuullee danda'u. Kooriyaa Kaabaa yoo deemtan amala kanarraa of eeggachuu qabdu. Seera biyyattii kamiin dinqisiifattan nuuf barreessa.